Guyyaa 24 dura waa barreesseetu ture akkaataa seeraan. Na dhaggeeffadhaa kan sirriitti. Maaliifi jarri ammaa kun bilxiginnaan tuni abuse godhu jirti. Mootummaan tokko nama dhuunfaas haa ta'u ummata tokko lafarraa karaa ittiin kaasuu danda'u jira. Seeraa jira. Eminent domain jedhama. Iddoon takka lafti sun tajaajila misooma walootiif, misooma bu'uuraatiif yoo barbaadamtu taate, fakkeenyaaf mana barnootaatiif, hospitaalaaf, daandiidhaaf yoo barbaadamtu taate, nama dhuunfaas haa taatu garee safara tokko kaasuu danda'a. Kun garuu adeemsa qaba. Fakkeenyaaf ka paarkiitis paarkii uummataa waan taateef, bineeyyiin biqiltuu achi keessa jiru yoo balaa akka saaxilaman taate kaasuudhaaf seerri ni hayyama. Seerri garuu adeemsa qaba, beektan. Tokko, uummata wajjin mari'atanii amansiisuu barbaachisa. Tokko. Lammaffaa, beenyaa hoggaa jennu shilingii sumanii nama dalaga kanaa miti. Qabeenyi, muyni, midhaan, wanti achirra jiru hundi lakkaa'amee gabaa ammaatiin shallagamee boroo maal bu'aa buusuu danda'a kan jedhamus tilmaamamee beenyaan kennama. Lammaffaa, jarjarsu osoo hin taane yeroo kennanii fi uummanni sun ka facaafate akka irraa hammatu gochuu barbaada. Sadaffaa, lafaa fi tajaajila saniin madaalawaa haala qilleensaatii fi ni gara haala qilleensaa uummata saniin wal fakkaatu bakka buusuu fi barbaachisaa jechuudha. Duuchaa dhumatti waa mormuunis hin ta'u. Paarkiin sun keenya. Paarkiin sun turuun Baaleef gaarii, Oromiyaaf gaarii, Itoophiyaan gaarii. Bineensi achi keessa jiru sun tiifamuun gaarii. Ammoo uummanni achi jiru sunis jireenyi isaa naannoo sanirra aayyoo baabborraa abaaboo isaatirraa kaasee xakaa booddee abaaboo irraa kaasee achi ture. Mariifamuu, amansiifamuu, beenyaan madaalawaan kennamuu fi san booda immoo lafti wal gitu. Fakkeenyaaf naannoo Riiraa jettee na fakkaata. Naannoon Riiraa fuutee Madda Walaabuu yoo buufte namni sun jiraachuu hin danda'u. Kun rooba keessaa lafa baddaati. Maddi Walaabuu immoo lafa gammoojjiiti. Uummanni kun madaquu irratti isa rakkisa. So lafa madaalawaa kennuu fi kan ammoo uummata qajeelfamaa gubbaa dhufe jedhanii, qajeelfamni Rabbi irraa bu'e, mangistii irraa bu'e, mangistiin Rabbii miti. Mangistiin mootummaa maal goote? Waggaa waan tokko yaadde uummata gabbuute akka amma ammaa osoo kanatti wal dura teenye, ati na komatta, an deebiin sii kenna, uummanni kun dhaggeeffatu takkaalee jira, wal amansiisuu danda'uu qaba. Erga wal amansiifne booda, haya, beenyaa hoo an akka hoogganaa biyyaatti anaan kan sii murteessuu qaba. Tokko, seerri jiraachuu qaba. Lammaffaa, manguddoo biyyaa, ogeeyyota diinagdeedhaa waliin fidanii waliin mari'atanii wal amansiisanii bifa saniin deemamuu qaba. So odeeffannoo gaa waan hin qabneef achi bulee bakka dhaqee Riira keessa bulee raafuu sanii nyaadhe, aannan sanii dhuge. Is amazingly beautiful. Naannoon sun laal, an akka kiyyatti amma osoo mootummaa ta'ee baddaa Baale irratti qonnaa'uu hir'isaa deemuu qaba. Nama ogeessa bishaanii, hydrologist tokkoon dubbisaa ture dhiyoo kana. Waan ajaa'ibaa ta'e. Gara Dalloo kanarraa kaasi, Harargee Bahaa gama tokko kaasi, naannoo Somaalee kaasi, Somaaliyaa guututti bishaan lafa jalaa fi lafa gubbaa yaa'u, ka gaalaa fi namni dhugu, ka biqiltuun ittiin biqiltu hundi gaara Baalee keessaa bahe. San hin beeku ture. Adaduma qonnaa fi dheedhii gaara Baalee irratti hammaataa deemuun bishaan yookiin gara nama miliyoona 200 dhiyaatu si akkasii yookiin jiru gara miliyoona 80, 80 million naan jedhan fakkaata, sirriitti yaadatu. Bishaan gaara isin keessaa dhuftan kana irratti hirkataadha jechuudha. Baala gaara Baalee san kunuunsuun abbaa fedhaa kunuunsu. Baala gaara Baalee san kunuunsuun ummata Riiraa qofa osoo hin ta'in achii hanga Somaaleetti nu gargaara, ummata keenya jechuun hundi. Kana godhuudhaaf garuu. Ummata riiraa dhabamsiisanii miti, ummata riiraatiis, ummata sanii gad jirus, bineensa achi keessa jirus kunuunsuudha barbaachisaa. Kaamni haafne bal'inatti. Qabsoo fuutanii jara kennitan eeni kennine. Nu harkaa isin fuune, nu harkaa isin bunne, teenyeetuma itti yaadneetuma OPDO kennine qabsoo. Maaliif beektu? Kan wayya? Maaliif beektu? Akka ta'a yoo dhaban, akkuma hin taane sana akka taatu godhan. Gaafasitti tokkoffaa haalli jijjiiramaa saffisaan dhufe. Nuti fi isin qeerroon jaarraa siyaasaa ture. Hiriyaa koo qabachuu dirqama. Jaarmoonni siyaasaa bakkee dubbata. Wayyaanee akka jijjiirraa harkaa fuudhuu mana dandeenya ture. Garuu harkaa fuudhee jaarraa 500 500 qoodamee ture kan inni. Uummata keenya kana daran qoodanii wal jijjiiran jedhee sodaanne hoo. Jallatus ati xiqqoo waa keessa jiru yeroo kanatti yeroo laaftaan nu qaba. Garuu immoo nuti gaafa ta'e lammaa lalaate. Kan akka bira jira torbee agartee. OPDO galu murtiitii. OPDO galu murtiitii. Tribal hunda duratii. Ifatti lafti maal ture wayyaa isaadha. Ifatti waliin haa ture. Asitti qophii jaboo OPDO haalaan nu godhu deemtu kan hin Haalaan godhu isa illee asumaan ture. Garuu warra ni tajaajilan jee ijarra kaa'ee ture. Waggaa tokko tokko ati karoora ganama kaatee bakka sanaan dhaqee itti guyyaa kana immoo keettanii waan bitu qabaa jechuudha. Kanaaf santu ta'e. Badii kaleessaa akka hin deebine qophaa badii kaleessaa irraa ni barata. Lammaffaa kalee harri kaleessaa ni beeku. Harri kaleessaa miti. Amma ji'a kanatti hanga cafaqamne hanga dhiitamne. Nuti waluma lafa dhaabaa deemaa turre hanga san wata kana lafa ture waan dalagne jechuudha. Wanni barbaanne guutuutti illee deemuu baannu tarkaanfii lama duuba dura deemne, tarkaanfii sadi dura deemne, lama duuba deebine, tarkaanfii takka garuu kanuma jirra ammas. So wantoonni hojjetaman hedduu jiru. Wantoota adeemsa waggoota shanan jahanii kana keessatti utuu adeemee alaala waan haasaa turre 2018, 2019 ifatti bara. Irra caalaa bariisuu mallee nu daran. Aboo qaallichi ta'u jennaan aboo usnaan jettanii usee gamaan ta'a. Amma immoo aboo inni ta'u kan usnaan jechuu na barbaadu jira. So sun akkasitti taate. Amma booda immoo arriin dhufte. Isinis amma bidda nyaattan. Gaabii hedduu kaaftan. Kanarra waliin bararaan karoora ni qabna, ni qabna. Karoora akkana sitti murteessanii hin himnu karoora. Wanni baranna keessaa takka maal beekaa? Waan boru dalaguu deemu barra ni himnu abadan. Ni akeekna, ka qalbii qabu maal? Garuu karoora ni qabna. 2015, 2014, duuba deebi, 2009, 10 gaafaan an kitaaba jiimshaan afaan Oromootti hiikee gandarraan deemee boo jara kanaaf waa qawween nu barbaachisu, baankii taankii isaanii humna uummataatiin garagalcha gaafa jedhu, boo kun fayyaa qabu, boo kun qeesii hidhate naan jechuu turan bara. But we studied. We planned. Dardara bar gaafas theory qofa beekna. Alee ejjaatiin ture amma gaafa Itoophiyaa fagoo irra deebi'ee plan itti baafne. Har'a biyya gallee bira dhaynee qaqqabannee ilaalle keessa seennee macaroosii keessa waan keessi sii jiru beekna jechuudha. Har'a planningiidhaaf, karoora baasuudhaaf wanti hedduu murteessaan maali beektaa? Odeeffannoo. Information. Akkaataa caasaa mootummaa dura na gaafattan, waliigalatti akka caasaa yaadee dalagu hin beekamu. Keessaan walii dhagee garuu waan adda addaa waan hedduun baradhee. Karoora amma baafnu immoo karoora eeggatu hoggaan jiru. Mootummaa kunuun amma nuuf tapha ijoolleeti. Dalagnee agarree jirra. Gaafa ijoollee baadiyyaa warri dhalate yoo jiraatan. Karaa tokko jira, dhummuugaa fi darba jiru kitaaba keessatti yoo kitaaba kan jira. Warra magaalaan keessatti baradhuu fi bika haa'oo biyya jiru. Innaawaa irra deemuutiin dukkana keessa yookaan deemu. Bika dhagaan jiru, bakka gufuun nama dha'u. Dukkana keessa osoo baasii qaban inni beekan ture. Innaawaa keessa jiru. Isinis ni beektan, jaala keessa hogga deemtan. Siyaasaa Itoophiyaa innaawaa keessa deemuuti amma ija dunuunfannee waan abaluu abaluu fi garee guyyaatu keenyaa jechuudha. Hedduu muuxannoo qabna. Experience is very, very important. Muuxannoo guddaa qabna. Muuxannoo irratti hundooyinee karoora inni baasnu immoo, karoora inni baasnu kan duuba deemuutiin. Amma gariin namaa maal jedha? Ah, jallattuus mootummaan Oromooti tana maalii godhanii gaafni akkas jennu biraan dabarre amma. That was true at some point. Amma garuu sadarkaan institutionalization itti deemame. Sadarkaan hojiin hangamaa itti deemame. Sadarkaa bilchinni nama keenyaa guddaadha. Amma kuma deebi'aa yaadadhaa, 2000 gaafa 2018 waggaa biyya gale millenniumitti maaliin jira? Qabsoon keenya boqonnaa guddaa kutaa tokko fixee jirti. Resistance politics fixee jirti. Governance politics. Siyaasaa mootummaa alagaa diiguu fixee jirti. Sadarkaa mootummaa uummataaf taatu ijaaruu, governance politics seenuu qabdi. Hojiin amma hojjechaa jiru san irratti fuulli godhaa jiru. Waggoota lamaan dabre kan hin dubbadhu hin jenne. Isinitti dubbadhu jee malee usne beeku. Usuun bar waa hedduu nama fayyada. Usuun ni dhuse malee gaaf tokko hin ta'in, gaaf tokko. Gaaf tokko. Qorachaatiin ture, dalagaatiin ture, networkii ijaaraatiin ture. Keessattuu hojii gama dippiloomaasii ture. Maaliif? Namni keenya kan baratee biyya alaa jiru, kan qabeenya qabu xiqqaa ta'uurraa karaa kan ka'e, keessattuu gama dippiloomaasii xiqqaa ture, baay'ee laafa ture. Gaafa lolatti irraa yaadattanii jirta waan ta'aa ture. Kanarraa ka'uun hojii san duraan takkaa dalagee hin beekne, hojii dippiloomaasii dalagee hin beeku san dura. Kanaafuu dippiloomaasii barsiiseetiin mana barnootaa maneedhaa keessatti koofiyyaa dippiloomaasiidhaa kaadhee waa hedduu dalaga. Bu'aa isii immoo yoo Rabbi jiraachise arguu keessanii jechuudha. Hayyoota wajjin fayyadde yeroon kalee ta'eetu jira, kophaan jiru. Kophaan jiru. Rabbi galanni haa ta'u, Oromoon hedduu qaba amma. Yeroo hunda waan isin godhee ta'e gaafa illee fidaa dachii Oromoo qooduu deemu tokko baaroo fa'aa hojjetu. Nama keenya kabara kana lakkaa'e immoo nama dippiloomaa fi senior qabu high school fidee. Nam tokko nam 1200 kuma argatan biyya guutuutti 75. Amma meeqa jiru beektanii? Amma 50 60. Har'a mana kana keessa Umar namni keenya kabara ta'e digirii qabu dhibbaatamaa jira mana kana keessa. Kanaaf beekumsa hayyummaa qabaachuun namni keenya human resource keenya bal'ataa deemu jira. Kunis hin shakkisiisin. Human resource bal'ataa deemu jira. Wanni na yaachisu maali? Quality of that human resource. Wanni namni Mallas bade tokko tole tokko maali? Manni barnootaa ni bal'ata. Wanni bade maali? Quality isaa ni bu'e. Dabala kanaa immoo ni bu'e. Quality barnootaa na yaachisa. Scholarship, knowledge production Oromoo fooyya'aa fooyya'aa, kan Oromoo fi Itoophiyaas fooyya'aa fooyya'aa deemuu qaba. Irratti dalagamuu qaba jechuudha. Dhaamsumaan isin qabu maal seeta? Maaliif deddeemuu jira? Kitaaba akka dubbattanii fi akka barreessanii barbaada. Wanni kitaaba gurbaan reefu osoo gattaa'ee barreesse kitaaba shan biraa seenaan isaa. Jaarsoliin kun waan keessa darban osoo taa'anii barreessanii kitaaba hedduu qabu. We are oral society, ummata afoolaati. Ummata ganeedhaati, ummata dubbiiti, ummata haasawaati. Dabran maaliini zamana ture? Wanni qalbii nama raasu hin jiru, TikTok hin jiru, maal hin jiru, namni keenya taa'eeti ibiddara taa'ee galgala mammaaksa dhaggeeffate, oduu dhaggeeffate. Amma TikTok irra taa'a, yeroo mammaaksa dhaggeeffatu hin jiru. So waa'ee Oromoo, waa'ee seenaa keenyaa, waa'ee biyya keenyaa, waa'ee uummata keenyaa wanni goonu barraa wal qaba. Barreessaa, waan fedhe haa taatu barreessaa. Fuula kanis haa taatu barreessaa lafaa. Abbootiin keenya gameeyyiin osoo barreessanii namni laaffatti ture. Isin ijoollee laal bara Baabbilee irraa kaatee Itoophiyaa qaxxaamurtee Suudaan seentee, Suudaaniin Liibiyaa seentee, Liibiyaatti dararaa meeqa gartee, bishaan irra namni si meeqa biraa dhufee asii biyya kanatti fuula meeqa gartee bar kitaaba meeqa bayaa. Yoo xiqqaatee xiqqaate namni ganda keessanii ta'u, yoo xiqqaatee xiqqaate balaa rakkoo adda addaa keessan akka irraa baru godha. Gufuu si dhooyta keessan dhooyne godha jechuudha. Barreessaa. Barreessaa, rakkoon hin jiru. Barreessaa, bareeduu qabu ni bareechisa. Barreessaa kana. Ka biraa, Oromoo akka duritti ilaalinaa. Akka duritti ilaalinaa. Har'a jallaa akkas ta'uu taatu biiritti maqaa Oromootiin jiru. Maqaa Oromootiin jiru. Waggaa maqaa Oromootiin jiru itti gaafatamummaa jiru. Wanni jaraan amma jirtu wal lolchiisu, maqaa keenya qabatanii maqaa nu nyaattanii, nu salphiftanii, waan ormi nuun ja'utti nu geessitanii, Oromoon biyya bulchuu hin dandeessu fayyansa. Kun hogganoota qofa irratti gaafa jala jirtuu fi gaafa gubbaa jirtu akkaataan ati itti nama wajjin interact gootu jijjiiramuu qaba. Amna dheeraa booda har'a ormi akkan nu godhe, ormi akkan nu godhe jechaa deemuu hin dandeenyu. Jallaa keenyaatu nuus ormaas cabsu jira. Kanaaf maal godhuu qabda? Tokko, jallaa diriirsuu, takka diriira bakka buusu. Lammaffaa, saboota wajjin akka kaleessatti haasa'uu hin ta'u. Itti gaafatamummaadhaan, akka abbummaatti, akka abbaatti, akka hangafaatti ilaaluu danda'uu qabda jechuudha. Maaliif? Gosa guddaa qabda, lafa bal'aa irra jirta, dinagdee guddaa qabda. Har'a immoo ormis bitaan jiru. Kanaaf atakaaroo warra ollaa wajjin godhamu. Waa'ee fakkeenya caccabsee himtu, nuti Amaarri sababa mootonni isaan keessaa bayaniin miidhaa nurraa geessaa turaniif, murna siyaasaa Amaaraatii fi murna siyaasaa Oromoo, mooraa siyaasaa Oromootii fi mooraa siyaasaa Amaaraa jidduu garaagarummaa ilaalchaa bal'aa jira. Irrattis wal lollee jira. Kaleessa jira. Har'allee gara fuuldurallee wal dorgomuun, wal falmuun, ilaalchi garaagarummaan nuuf isaan jidduu dantaarra wal dhabuu waanuma jiruuf ta'u. Kijiba lama ta'e biyya kana keessatti. Tokko, namni biyya kanaa hundi tokko, warra siyaasaa hundi kan jedhamuunis kijiba. Seenaa jira, madaa jira. Madaa sana fayyisuu barbaachisa. Kan lammataa immoo, nuufi abaluu abadan waliin jiraachuu hin dandeenyu. Si murteessa, Rabbi wal bira si uume. Oromoo Amaara Rabbi wal bira uume malee Minilikii miti, Mallasii miti, Jawaarii miti. Wal bira jira. Garuu wal geessuu hin dandeenyu. Yoo gamnoomne, nuti isaan yoo gamnoomne, ka dabarte walii dhiifne, ka dhufte bal'oo walii ijaaruu dandeenya jechuudha. Wanni hoggansa Oromoota irraa, hayyuu Oromoota irraa, dargaggeessa Oromoota irraa eegamu warra fafakkeessuu fi kijibaan wal jajuu osoo hin taane, guddatanii biyya nama hundaa taatu jaarraa ka jedhu irra jetanii haa ta'uu barbaachisa. Wanni ani jedhu maali? Social media irratti illee haa taatu. Bakkoota adda addaa irratti atakaaroon amala siyaasaa Amaaraa wajjin godhamu laaffachuu qaba. Laaffachuu qaba. Gara fuuldura deemuu danda'uu qaba. Eenyu warri ammoo har'a atakaaroo kana afuufu? Eenyu beekta? Warri Oromoo kakaasuu barbaadu. Warra kaleessa abbaaf nuun jee hintaaleeyyii, har'a jaraan hintaaleeyyii jedhanii bara har'a faannoo fi maaliin hintaaleeyyii jedhan. Ahmad afur dura anaa bar hintaaleeyyii. Miidiyaan Itoophiyaadhaa, miidiyaan Abiy. Waggaa 4 dura anaan qixxaale jetteeti jara buusa baafattee kan ji'a 3 ajjeesanii qayyanii hidhanii kaan caakka galchan. Arraboo Oromoo cima sabboonaa ta'aniiti isin keessa ta'anii boombii gara darbuu barbaadan. Waggaa 5 darbamte isin keessa dhokatan. Dhiira tokko faa dhaqee haa bahuufi. Isaa hidhachiise. Humna Faannoo warra jedhaniin kana hunda caala mataas qaamaas kan hidhachiise Abiy. Gaddaafaan isaa maaliif gaafata hidhaa bahe? Galaa wanni Faannoo jedhamu waraana taatee baate. Gaafas waliin buusa bayanii Tigraay cafaqanii ganaaf deemus ture. Achi ilaalee arga ture waan deemu waan ta'u deemu. Faannoo hiiksifnaa jedhanii girgir jedhanii. Facaasanii lama ammaa maali abarsu kana? Lakki, dura mataa namaa hiikkachiisuu barbaachisa. Wal amansiisuu barbaachisa. Dubbiin Amaaraa tuni, Oromoo tuni tapha akkasii keessan taatu. Laal. Gaafa qabsoodha. Tumsa tolfannee Oromaaraa waan jedhan tokko fudhatanii ittiin fiigan. Haalli nuti yaadnee fi haalli isaan ittiin fiigan gabiraa. Booda immoo uumaa olii garagalan. Gaafa san jaarsaleen cofaa, buleen cofaa, warra kaan wajjin taanee, aboo, dubbiin Oromoo fi Amaaraa tuni dubbiin sii gaffa goodha. Gamaa gamana walitti iyyuu barbaachisu. You know when this was? 2019. 2018, 2019 akka biyya galle. Amaara keessa nama ni jira jedhamu. Oromoo keessa nama ni jira jedhamu finnee waliin mariisaa turre. Jidduu seenee dhaabsisee hafe. Amaara buusa dura baafachuudhaaf. Eega ilaawee hoo ministeera nageenyaa jalatti bakka qondaalonni OPDOtis warri BADNs jiranitti hayyoota gamaa gamanaa finnee marii eegalle. Baruma dabreen isinitti himaa bara. Dubbiin Faannoo tun hin doon. Cal godhee dhaaban. Dubbiin harkaa baatee har'a naannoo Amaaraa mootummaa federaalaa harkaa qaba jechuun dhugaa miti. Kanaaf hin shawwadamina. Lolli godhamu Amaaraa si fayyadu, Oromoo biyya san ka fayyadu maali? Walitti kijibuunis hin ta'u, garaa wal gubuunis hin ta'u. Suuta amalaan wal sossobachaa, waliin mari'achaa, waliin falmaa, haala tasgabbeessanii rakkoolee tun yoo kan furan taate malee haalli amma jarri ittiin deemu meeshaan ta'ina. Kana marii kana jiru Awurooppaa hoggaan fide booda Ameerikaan deema. Marii waa hedduu baaftu beeku. Kijiba goosti. Ijoolleen ammaa tuni waan hamaa hamaa orma irraa barate. Maal jedhan beektan? Siyaasaan shira jedhan. Dhugaan siyaasaa keessa hin jirtu jedhan. Osoo akkana jedhanii amajjaatti biyya dhidhimsanii lafa jala dabarsan. No, nuti uummata dhugaa jiru, dhugaa qabna. Sharri ni beekna. Garuu sharri nama hin dalagu. Sharri namni nurra dalagu hiikuu gadaa hojjanna malee. Kanaaf marii kanatti humna gara fuulduraa ni deebi'a. Hawaasa waan danda'e hundaan isin gargaara. Muuxannoo hawaasa biraatis akka barattan waliin isin barsiisa. Wanni guddaan maali? Wanni amma reefu nama geessa sani. Itti dhufna saataan ganaa bar keenya bar aduun keenya amma ganaa zuuriin keenya amma dhufu jiru. Gariin bar waan asriin biraa dabarteef jarjaru jiru. Isin keessa maali? Waan isin raamee jechi amma 30 yoo ta'e. Bal'oon isin dura jiru. Bal'oon isin dura kan jiraatu garuu har'a sirnaan yoo barattan, naamusa yoo qabaattan, yoo wal kabajjan, yoo aadaa biyya keessa jirtanii kabajjan. Ijoollee Awurooppaan fi biyyi faranjii jijjiiramee hedduu keessa dabraa jirti. Siyaasa biyya kanaatis ka biyya Awurooppaa kanas madaalaa laala. Faranjiin dura akkuma rakkoo qabdu, gosa koree kana rakkoo qabdu. Faranjii malee namni tokko jiru addunyaa irratti ka biyya kiititti si bitee, si uffachiisee, mana sii kennee, huccuu si bitee. Paaspoora si kenna. Eega biyyi keessee ariite booda. Eegaatti jiru biyya Arabaatti jiru. Ummata keessa turtan kanaas waan siyaasaan takka takka warri hedduu kana inni deemee jiru kana isin tuttuqee biyya itti jirtan. Kanaafuu jarmaa hin tuqinaa hedduu. Jala ta'uu qabdu. Biyyi teessee ariiteetu, biyyi teessee ariite, biyyi sun si qabatti. So biyya kana keessatti seera biyya kanaa eegaa. Ana malee kana Awurooppaa keessa tokko tokko kan jiru. Bakka baaburaa hogaa seenu fa shilingii dabaluu diddaa irraa bu'aa. Osoo bikka kana isaa keessa galan bikka kana jiru kanarra galu. Nama gurraacha argan isaa. Yoo kaan fuulli Itoophiyaa fakkaatu nama Itoophiyaa argan. You should be a good ambassador of our society. Yeah? Kanaaf wanni amma jirtan kun waan nama abdachiisu. Wanni siyaasaa hedduu haasa'uu dhiisee kan haasa'uu barbaadeef gaafa duraa beekaa isin dallabe, har'a immoo halfway wanni amma hojjetan waan nama boonsu. Kanaaf boontanii garuu mana deemtanii hojjetanii ciisina. Dalagadhaa. Yoo fuutanis ijoollee keessan barsiifadhaa. Maatii keessan kabajaa. Waliin guddadhaa. Amata gadaa hoggaa dhufu heddummaattanii fuulli keessan amma fuulli baraa gaafa duraa irraa dabree jira. Amma yoo ta'e jira fuulli keessan bara dhufu kana gara isin arguu fedha. Hedduu isin jaaladhaa, nagaa naa bula.